Ashamaa jira jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota maatii Ahmad Oroo taatan hundi keessanuu like, share, subscribe gochuun dagatina. Ahmad Oroon ammoo isheetti jal'idhee dhufee jira. Warri maatiin ta'an gara maatii isaa dabalama dhaamsa kootiin. Egaa turtii yeroo dheeraa booda amma deebinee dhufnee jirra. Toora irraa bobbannee amma dalachaanii jirra. Koottaatii gara bashannanaatti deemna. Har'a immoo waan masii yaade viidiyoo xiqqoo si qabuu barbaade. Innis qophii bashannana. Qophii bashannana maaliin bashannana? Maaliin bashannantu maal isin barbaachisa? Maal isin hin jennu? Nama dhibaa beektanii wanti itti isin hin bashannantan kun hedduu nama dhiba dhugaa. Maaliifuu kunillee amala garaagaraa qaba. Waan kun jaalatu kun hin jaalatu. Maaliin bashannantu mee? Maaliin yoo bashannantan isinitti tola? Koomentii barreessaa. Waan itti isin hin bashannantan natu isiniif dhiyeessa. Yaada jiru koomentii jalatti right right godhaati. Dhaamsa keessanillee ol darbaan dhaamsa kooti. Ishi. Wallah wallah wallah. Wanti haasanii jiru. Jiran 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 wanti haasan baay'ee jira. Akkam warroonni ayyaana irraa haftan ayyaana lamaa wal qabee dhufe ka islaamaa ka kiristaanaa wal dura duubaan bahee ammallee warra waggaa waggaatti deebi'u nu haa taasisu. Ayyaanni hedduu namatti tola. Kunoo an amma kunoo guyyaa irraa kana boqonnaa argadhee xiqqoosii fata fata jedhaan jira. Waan akkasiitti isiniin jedha. Ayyaana booda walitti deebinee jirra. Kunoo anillee babbareedee mimmiidhaagee shate dhufee jira. Warri na barbaadaa turtanii galatoomaa. Warri kuuwwan illee lakkoofsa kiyya kan qabne namoota baay'ee argee jira. Galatoomaa yaadaan kan nu barbaaddan iddoo takka galatoomaa. Amma immoo toora irra deebinee jirra. Asumaan ammoo warroonni maatii hin taanellee maatii tahaa wal jabeessaa warri monii hin taanellee monii akka ta'u. Akkaawuntii warra dhabe harkaa ol fuudhaatii gargaara. Akkas isiniin jenna Oromoo tiyyaa. Dhaamsa yoo qabaattan koomentii jalatti hanqinnaaf ga'umsa viidiyoo kanaallee isin laalla. Waan hafteen ammoo viidiyoo biraa walitti deebina. Nagaan turaa jechuu keenya. Qoqoo hedduu nagaan namanni dura deemaatii like, subscribe, share godhaame. Callistaniituma ija godduun nama laalina. Ijuma keessa hin laalina callisataniiti deemaatii like, subscribe bom godhaati. Koottaa isiniin jedha. Akkasuma wanti isiniin jechuu barbaadu warroonni gaafiif deebii na waliin yookiin taasisuu barbaaddani karaan istiidiyoo kiyyaa banaadha. Barbaannaan heloo yoo jettanii anillee heloo jedhee isinirraa deebisa. Waan akkasiiti asumatti gabaabsuun baay'ee barbaachisaa. Asumni guddatee farratti hin fe'an jedhamaa miti. Kanaafuu hedduu isin jaalladha, hedduu isin kabaja. Warri like hin goone like, warri share gootan illee galatoomaa, warri subscribe gootan illee subscribe godhaati. Akka jabeennee hojjennu nu taasisaan dhaamsa kooti. Nagaan tura.